Ani maqaan kiyyaa Samiraa Jiin jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhe Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee ganda duwwaa tokko keessatti yeroo ta'u, barnoota kiyyas kutaa tokkoo kaasee hanga kutaa 8tti achumatti baradhe. Bara 2007 hiriyoonni koo dubaraa kutaa 8ffaa waliin barannu gara biyya hambaatti na jalaa yaa'anii yeroo dhuman, anis inaafeen abbaa kiyyaatiin maaloo gara biyya hambaatti na ergii jedheen gaafadhe. Yeroo kana inni qabeenya waan qabnuuf maaloo yaa mucaa koo siitiin maaltu kana si yaachisee qabeenya kiyyoo abbaa fedhetu nyaataa taa'ii lakkiin deemtu jedhee na didee. Anis battaluma harmee kiyya bira deemuun deeme malee abbaa kiyya naaf kadhattee naaf amansiiste malee jechuun taa'iif dhaabiin dhorkeeni. Haadha kiyya waan taateef abbaa kiyya amansiistee maallaqa harkaa naaf fuutee deemeen paaspoortii baafadheen baatii 3 booda gara biyya hambaatti imala koon taasise. Biyya hambaa akka ani yaadetti hin arganne. Hiriyoonni koo akkanatti dubbatanitti hin jirtu. Qananii jireenyaa ijoollummaa kootii kaaseen ittiin hin guddadhe na harkaa molqite. Ta'us garuu manni maadaamii anaan nagahee namni hedduu waan keessa hin jirreef isaan biraa jaalala guddaa, hojii koof immoo boqonnaa bal'aanan qaba. Waggaa 2 akkuma saattuu hojjedhe akkan xumureen galuuf qophii gochaa yeroon jiru maadaamiin kiyya maaloo waggaa 1 walakkaa na gargaarii, hojjettuu amala naaf toltu kan akka kee argachuu hin danda'u jettee boossee na kadhatte. Haatiif abbaan kiyya har'amoo bor dhufti jedhanii hawwiidhaan na eegaa otoo jiranii jaalalli yeroo kan maadaamii koo natti caalee kontiraata kiyyan dheereffadhe. Haadhaaf abbaa kootiinis waa'ee biyya hambaa hanga kanaatti waan hin beekneef eeyyaman dhabee galuu na dhorkanii yoon badee bahee rakkoon na mudachuu danda'a jedheen isaaniin amansiise. Bara 2009 baatii 2ffaa keessa maadaamiin kiyya fira ishee bira kan dalagdu mucayyoo tokko waliin wal na barsiisti. Maqaan ishee Emmi jedhamti. Dhalattuu bareedduu intala asaasaati. Biyya ormaatti nama biyya ofii argachuun wal baruun raajiidha mitiiree. Mucayyoo kana waliin hiriyaa gaarii waliif taane baay'ees wal jaallannaa. Kanaan otoon jiruu guyyaa tokko sharafni biyyaa maallaqni meeqa galeeraa jedheen gaafadheeni. Yeroo kanatti isheen anillee hin beekuu mee bilbila hin cufatiinii dargaggoo tokko bilbileen gaafadhaa jettee naaf deebistee gara isaatti bilbilte. Erga bilbila jalaa kaasees sharafa biyya keenyaa quba qabdaayii jettee yeroo gaafattuuni eeyyeen qubni kiyya 5 jedhee itti qoose. Ani qoosaan jira miti dhugaanatti mii jettee deebistee yeroo gaafattu maallaqaan meeqa akka ta'e erga itti himee booda bilbila keessaan sagalee kiyya dhaga'ee namni biraan akka jiru hubate. Eenyutu bilbila keessa jiraa jedheellee yeroo gaafatuuni hiriyaan kiyya homaa eenyuyyuu hin jiru jettee deebistiifi yeroo kanattis inni kolfee dubbiin afaaniin qaban funyaaniin dhootii jedheetti mammaakee amma dalagaarra waan hin jiruuf nagaatti jedhee bilbilarraa cufate. Yeroo kana hiriyaan kiyya gara kiyyatti yeroo deebitu eenyunni jaalallee keetii jedheen gaafadheeni. Yeroo kanatti isheenis lakkii qoosaansaa baay'eema tokko waan natti toluuf akka obboleessa kootti yeroo hedduu waliin hin taphadhaa jettee naaf deebiste. Anis booddee rakkoon uumamoorra dhugaa jirtu natti mii jedheen soqeen yeroon ishee gaafadhu kanumaa dubbiin biraa nu gidduu hin jirtu jettee naaf deebiste. Anaan sagaleensaa keessa koo na rifachiiseera. Guyyaa biraa hiriyaa kiyyaan waa'ee isaa gadi fageessee gaafachuu nan jalqabe. Maalati gurbaa kana ni jaallatte moo akkana kan itti dhibbamtu jetteellee na taajjabdi. Maaltu beekaa kan bor guyyaa rabbi fiduu jedheen deebiseefi akkanumallee guyyaa biraa akka isheen bilbiltee wal na barsiistuun gaafadhe. Tole jettee bilbiltee fi bilbila keessa har'allee eenyutu jiraa jedhee yeroo gaafatuuni wal baraa jettee walitti nu dabarsite. Ani maqaan koo Raajan jedhama, kan kee eenyu haa jedhu jedhee na gaafate. Anis maqaa kiyya Samiiraadha jedheen erga nitti himee booda 3 taanee dabareedhaan haasoo jalqabne. Kolfasaaf
jecha tokko dubbachuu hin dandeenyu. Haa ta'utii garuu hojiidhaaf baay'ee qabamaa waan ta'eef otoo haasofnee hin quufiin nagaatti jedhee bilbila nurratti cufate. Guyyaa kana booddee garuu irra deddeebitee hiriyaan koo gara isaatti bilbilaan bilbilli isaa nuuf dalaguu didee anaan keessa kiyya naasifateera. Yeroo hundaa isa yaaduun jalqabe. Baatii tokko akkuma xumureen hiriyaan koo bilbilli isaa dalageeraa nagaa ta'uusaa adda baafadheera jettee oduu gammachiisu natti himte. Yeroo kana booddee isheen illee kontiraanni ishee xumurame waan jiruuf gara biyyaatti galuuf qophoofti. Anis maadaamii kiyyarraa eeyyama fudheen guyya lamaaf ishee bira ture. Yeroon ishee gaggeessuuf ishee bira turettis bilbila dargaggoo kanaa harkaan fudhadhe. Boqonnaa guyya lamaa koo xumureen gara mana maadaamii kootti ergan deebi'ee booda hiriyaan koo guyya 3 booddee gara biyyaatti nagaan galte. Ani bilbila kana fudhus dargaggoo kanarratti bilbiluun garuu baay'ee natti ulfaate. Dabalataan hiriyaan koo kun lakkoofsa haaraa akka inni hin kaasne natti himteetti. Yeroo booddee garaa jabaadheen yeroon itti bilbilu homaa dhuguma akka isheen jette na jalaa kaasuu didee. Ammallee irra deddeebi'ee yaalee homaa naaf kaasuu yeroo inni didu hiriyaa kiyya dhalataa Shaashamannee kan ta'e Mu'ee kan jedhamuun mee bilbila kana naaf yaalimee na jalaa kaasuu didee jedheen yeroon itti kennu bilbila isaa keessaa maqaa isaa naaf baase. Ni beektaanii jedhee yeroon gaafadhuuni eeyyeen Raaja jedhama karaa toora sooshaal miidiyaa wal barree jedhee naaf deebise. Anis maqaan toora sooshaal miidiyaa isaa eenyu jedhama jedhee yeroon gaafadhu hiriyaan koo kun natti hime. Haa ta'utii garuu maaliif qorattaa hanga kanaa itti dhimmamtee jedhee yeroo na gaafatu hiriyaa kiyyatu meeshaa isa biratti dagatee deemeera jedheen deebiseefi. Erga kana maqaa toora sooshaal miidiyaatiin barbaadee argadheen haay jedhee nagaa gaafadhus homaa ilaaluu hin dandeenye. Ammallee dabaleen nan argeefi homaa ergaa koo hin dubbisne. Booddee irratti yeroo naaf gamu gara galgalaa keessa ana Samiiraa hiriyyaa ishee biyya galtedhaa nagaan galteetti jedheen barreesseefi. Yeroo kanatti innis baga nagaan galtee nagaan galuu isheellee ishumtuu naaf himteetti maaliree maal si haa gargaaruu jedhee na gaafate. Anis yeroo hedduu irra deddeebisee siif bilbilaan bilbila kiyya na jalaa kaasuu diddee jedhee yeroon gaafadhuuni bilbila haaraa kaasuun nama haaraan wal baranii yeroo ofii gubuu waan na ta'eef hanga kanaa ittiin dhibbadhu kanaafidhaa mee dhumni lakkoofsi kee meeqadhaa jedhee yeroo na gaafatu anis hinnaaf bilbila se'een lakkoofsi bilbila koo dhuma isaa ittiin hime. Haa ta'utii garuu tole jedhee bilbila narratti cufatee eegeen cololii'een homaa naaf bilbiluu didee. Otoon eeguus torbee 2 fixee. Akka inni naaf hin bilbille abdii kutadheen ofii kiyyan bilbileefi amma garuu na jalaa kaasee maal si haa gargaaruu jedhee yeroo na gaafatu lakkii nagaa ta'uu makee si gaafachuufi jedheen deebiseefi. Yeroo kana innis galatoominaan jedhee dalagaaf akka ariifatu natti dubbachuun bilbila isaa ammallee dafee cufatee. Yeroo kana namni kun nama kaayyoo akka qabu ta'uusaa hubadhee kanan dura jaalladhuun olitti baay'ees jaallachuu dhimmamuun jalqabee. Yeroo hedduu dargaggoo kanarraa waa'ee isaa ergan dhaga'ee booda galma kaayyoo kootii akkan jaalladheeru akka inni naaf gaafatu ifaan ifatti isatti hime. Yeroo kana dargaggeessi magaalaa Shaashamannee kuni deemee naa gaafate. Haa ta'utii garuu kan inni deebisee fi kaayyoo koorraan addaa hojjechuuf malee jaalalaaf biyya akkam baane ilmi abaluu biyya akkanaa deemee intala abaluu jaallatee akkana ta'e jedhamee mataa fi maqaa baduu akkam barbaanne nama kanatti dhaame. Amalaaf jireenyaaf tattaaffiif abdiif hubannoof adda ta'uusaa muuheen natti mus harka koo galfachuun garuu baay'ee natti ulfaate. Yeroo dheeraafis bilbileefiin barreeffamaanis waliin haasa'een homaa jijjiirama yeroon irraa dhabu gara jabaadheen akkan jaalladhu mataa makootiin barreeffamaan hin dhiyeesseefi. Haa ta'utii garuu akkana jedhee makmaaksa tokkoon dubbii isaanirratti cufee korma gaanaaf bade malee randa gaanaaf badde hin dhageenye naan jedhee. Anis rifadheen waantan jedhu wallaaleen waanuma ati naan jettu madaaluuf malee kana yaadeen mitii jedheen
ammammoo deebiseefi. Erga kana hiriyoota koo dubartoota garaagaraatti erguun akka ani isa jaalladhu akka naa haasofsiisaniif kadhachuun jalqabee deemanii naaf haasofsiisu. Haa ta'uutii garuu kolfa isaan hunduu machaa'uun alatti gaaffii kiyyaaf furmaata naaf fidaniin dhufanii hinumaa isaanuu haasoo isaatiin jaalala qabamuu. Booddee irratti hiriyaan koo tokko dhiirri maallaqarraa waan hin hafneef hanga kanaan qaba jedhiitii itti haasa'ii cabee si bira dhufuu danda'a jettee na gorsite. Ani silaa kaayyoon koo harka kiyyatti galfachuu waan ta'eef kanas nan yaalee bilbileefiin maallaqa hanga kanaan qabaa akkana gochuun barbaadaa jedheen isatti dubbadhe. Yeroo kana innis maashaallaa rabbi dafqa keetti si haa jiraachisu lafa magaalaatii bitadhuutii yeroo galtu buufattee gurgurtaa akka anatti dubbatte ifa taatee dhiirotatti yoo haasofte garuu nyaatamuu dandeessaa of eeggadhu jedhe na gorse. Anis gorsa keetiif galatoomi jedheen tarii immoo waan itti gootu yoo qabaatte itti hojjedhuutii naaf deebisii anaaf homaan fayyaduu na harka taa'ee jedheen gaafadheeni. Yeroo kanatti inni anaan maalummaa koo eessatti beektaatii qarshii hamma kana siifan liqeessanaan jettaa anoo biyya ormaan jiraa lubbuun koo haa jiraattuu haa duutuu waantan beekuun qabu rabbi humna naaf kenneeraa humna kiyyaan immoo dalagachaan jiraa kan hin qabu kan hin dalagadhu kan nagahoon olidhaa galatoomii maallaqa kee hin barbaadu jedhee naaf deebise. Anis siif lubbuu kooyyuu dabarsee nan kennaa maal ta'a maallaqa kanatti fayyadamtee jedhee yeroon kadhadhu maaf kijibdaa lubbuu ofii namaaf kennuu kan danda'u haadha ofii qofadhaa gadameessa ishee keessatti baatii 9 nama baattee du'aaf of kennitee kan nama deessedhaa jedhee naaf deebise. Anis maali rakkootu jiramoo haati kee sirra hin jiranii jedhee yeroon gaafadhu alhamdulillah haati kiyya fayyaan naaf jirti kanaa ol umurii akkanaaf dheerattu kadhannaa keetti naaf yaadadhu jedhee na gaafate. Anis tole jedheen du'aa'ee godheefi osoon kanaan jiru mooheen yookiin immoo dargaggoon magaalaa Shaashamannee hiriyaa koo isa waliin wal beeku hojii dhabee hojii akka barbaaduu fi raajaatiin ni gaafata. Innis ni jira jedhee guyyaa gaafateenii taaksii yookiin immoo diraayivarii ergeefi hanga kanaatti anaaf tole waan naaf hin jenneef tarii bifuma isaallee ijaan argee waan hin beekneef dargaggoo bira dhaqeen maaloo dhoksiitii suura waliin ka'ii naaf ergii gara biyyaatti galuuf waan hin jedhuuf suura isaa argeen illee nan qabbanaa'a jedheen gaafadheeni. Dargaggoon kunis suuta jedhee otoo hin beekiin suuraa waliin ka'ee naaf ergee. Rabbi amala namaaf kennee bifa hanga kanaatti yeroo namaaf kennu ijaan argeen hin beeku. Kaarruun ilkaansaa guntuta harmaa dubartii karreefu bahan fakkaatu bareedinni isaa alalaa dammaa fakkaata. Dur haasoo fi yaadaan qofan isan beekaa amma bifa isaa argeen jaalala isaa dadhabee yaa rabbii kana kan koo taasisii na hin dabarsiinii jedhees nan kadhadhe. Kanaan booddee yeroon kontraata kiyyaa xumuramee gara biyyaatti imala koo taasiseen nagaanis nan galee. Suuraa isaa biyya galeen amma baaseen ilaalaa. Booddee irratti fuula dura moobaayilii koorrallee nan kaawwadhe. Haati kiyyas argitee eenyu kunii jettee yeroo na gaafattu akkan baay'ee jaalladhuun ittiin himee biftii fi ejjennoonsaa baay'ee bareedaa akkuma allisaa bareede rabbi keessa isaa siifaa bareechunaan jettee na eebbiste. Anis akkuman biyya galeen hiriyaa koo biyyaan baatti isa waliin wal na barsiiste barbaadeen waa'ee isaa gadi fageenyaan qorachuun eegalee. Hanguman dhaga'u jaalallisaa natti ida'amaa halkan boo'ichaan na bulchaa abdiin jira natti toraa na keessa jiraataa. Kanaan otoo hin jiru hiriyaan koo isa waliin wal na barsiiste waa'ee isaa guyyaa guyyaadhaan natti himtu gara Dubaayitti imala ishee taasiste. Kanaan otoo hin jiru anis deebi'een deema jedheen boqonnaa fudhachaarra otoo hin jiru wanta laphee koo cabsuun dhagahee raaja fuudhuuf qophii akka inni gochaa jiru nan dhukkubsadhee humnan dhabee dhaabbachuun dadhabee ofan dagadhee uumamuu koo ofin jibbee har'a moo bor kan koo ta'a jedheen abdiidhaan eeggachaa kanan ture kan koo otoo hin ta'in hafee. Otuu akka ani isa jaalladhu sirriitti otoo beekuu maaliif dubartii gara biraa akka inni filate yeroo nani gaafadhu akkana jedhee naaf deebisee. Gonkumaa dubartii maallaqa qabduu fi soorettii taatetti lapheen koo banamuu hin danda'u naan jedhee. Kara tokkoon
baay'een ajaa'ibsiifadhe. Kara biraatiin garuu maaliif gaaffiin jedhu natti uumame. Kan sooroman maatii kiyya malee ana miti. Anis akkuma isaa hojjedheeni kun anaaf ulaagaa naaf ta'uu hin qabu ture. Haa ta'uutii garuu nama akkanaa dhabuun koo umrii koo keessatti kufaatii guddaadha. Dubartiin isaa argatte jannata lafarraa dubartii jiraattudha. Dhiira akkasaa dhiira akkanaa Rabbi dachee kanarratti haa baay'isu. Maallaqa namaa nyaachuu miti kaardii moobaayiliif dubartiin gaafatu. Sanuummoo dhiiratu hojjetee dubartii jiraachisa malee dubartiin akkam hojjettee dhiira jiraachisti jedhee dhiirri jabeessee hojjechuu akka qabuuf amantaa guddaa qaba. Sababa isaatti baatii tokkoof walakkaa ergan dhukkubsadhee booda fooyya'ee jennaan abbaan kiyya obboleessa koo biyya Siwiidin jiru biratti na ergee jiraachuun eegalee. Hanga har'aatti namni kun keessa koof mootiidha. Dagachuun baay'ee natti ulfaate. Haa ta'uutii garuu inni ofii maqaa isaa isa sirrii natti himuu baatus ani garuu bira gaheera. Raajaa ati dhuguma dhiira caalu gadameessi siin deesse guddaa eebbifamtuudha. Bultii kee Rabbi siif haa eebbisu. Waa'ee kee dubbadheen xumuruun abjuudha. Jaalatamtoonni qophii Oromiyaa 24 seenaa koo fi kan raajaa dhaggeeffattan akkamiin dagachuu akka hin danda'u yaada keessan naaf qoodaa. Ana obboleettii keessan Samiiraa G Siwiidinirraa raajaa U Saawud Arabiyaa kan jiraattu ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yooyyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24. Nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jechaa guyyaa har'aallee xalayaa obboleettiin keenya Samiiraa biyya Ambaarraa Siwiidinirraa nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ka'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jechaa kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 seenaa ishee seeraan caqaftan yaada jajjabinaa obboleettii keenyaaf akka qooddan haala ittiin dagachuu ni dandeessu akka itti himtan kabajaan isiniin gaafadha. Hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif illee guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun illee akka nu jajjabeessitan kabajaan isiniin gaafadha. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiista shoomeedha. Seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hawwaa yeroo gaarii.